jirra jirtu hordoftoota chaanaalii maatii Aasxaa jechuun hundinuu nageenya badhaadha jechaa irra viidiyoo gabaabaa tokko qabaddee isinii dhiyaaddee isin jira. Viidiyoon kiyyaas yeroonii fi FB yookiin Facebookii fayyadamnu akkamiin akka yuuzarii neemii yookiin maqaa fayyadama Facebookii keenyaa akka itti jijjiiru karaa salphaa ta'een isin garsiisa. Walumaan daawwannu jechaa warri Aasxaa Itiyoo subscribe godhuun akka nu gargaartan kabajaan isin gaafachaa. Allattumaan gara viidiyootti seenna. Jalqabaa Facebookii keenya erga kana banneen boodatti Facebookii kompiitara yookiin bilbila keenya irra jiru kanatti erga banneen boodatti gama gubbaarra deemuudhaan harka mirgaarra iddoo profaayil picheriin keenya jiru irratti kiliik godhuudhaan eessa dhufna sitiin geenda pireevisii iddootu jira. Sitiin geenda pireevisii irratti erga kiliik gooneen boodatti iddoo sitiin itti gama jalqabaarra dhufuudhaan kiliik erga gooneen boodatti akkanatti gama harka bitaa irratti maqaan keenya ni jira. Maqaa keenya isa san ediit goonee jijjiiruudhaan haraa nuti barbaanne harma salphaa ta'een iddoo ediit jettu irra kiliik godhuudhaan akkanatti sibaa maqaan kee kan duraan jiru. Egaa harma salphaa ta'een amma fakkeenyaaf sooshaal miidiyaalee yeroo fayyadamtan maqaa wal fakkaataa feesbuuka, telegiraama, tiiktooka irrattis loogoo wal fakkaataa fi maqaa wal fakkaataa yoo fayyadamtan bareedaan isiniin jaa. Harma salphaa ta'een akkanatti jijjiiruudhaan fayyadamuu ni dandeessanii. Garuu yeroonii fi akkanatti jijjiirrattan hanga guyyaa 60 maqaa biraatti jijjiiruu hin dandeessan waan ta'eef of eeggadha jechaa. Dhugaaf egaa akkanas si gaafata. Erga jijjiirteen booda dirqama paaswoordii kee beekuudha qabda. Paaswoordii kee beekuun dirqama ta'a. Kanaafuu paaswoordii kee itti naquudhaan seef cheenjii erga ittiin boodatti seef jettaanii akkanatti maqaa feesbuukii kiyyaa jijjiireetiin jiraa jechuudha. Neem of maayi feesbuukii jijjiireetiin jiraa harma salphaa ta'een akkanatti as taa'ittii jee maaliifi sooshaal miidiyaalee yeroo fayyadamtan akkana wal fakkeessuun bu'aa gurguddaa qaba. Harma gabaabaa ta'een namni si beekuudhaaf si baruudhaaf baay'ee bareedaa waan ta'eef akkanatti maqaa wal fakkaataa yoo qabaattan gaariidhaan isiniin jaa. Gaarraaf viidiyoon keenya kanuma. Hanga yeroo itti aanu wal agarratti nagayaan turaa kabajaa yeroo gaarii.